بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على عبده ورسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ولين خيخ إسلاما تون درسي شنفا تنبرنوت خينيا كتاب أصول الثلاثة وأدلتها، كتاب أصول الثلاثة خن شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بريسي اتفق جتشو. درسي خينيا الرارت إن شاء الله تعالى بوليان قصوا عبادة irratti xiyyeeffata إن شاء الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وأنواع العبادة التي أمر الله بها. درسي دبرت خيستي أكما نمو يادنو واني قرتي ربي سبحانه وتعالى نمو أميف عبادة الأجل كستي دبني هندي سدين خاسني هندين درا ربي بيخو رجني ربين inni gartee gabbaramaadha ragaa gartee quraanaa fi hadiisa irra leefinnee san boodarra ibaadaan gosawwan ibaadaadhaa tan ittiin rabbiin gabbarantuun maali maal faadha waan jiru insha allahu ta'ala arra laalla jechuudha. قال رحمه الله: وأنواع العبادة قصوا عبادة جدوبة التي أمر الله بها تربين اتأجج قبروتن إساء مثل الإسلام تأك إسلام الناتي في والإيمان أك إيمانا والإحسان أك إحسانا فان قصوا عبادة الراهيج. أما قرتي شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى إسلام ما إيمانا إحسانا وان سدين خنا أك قرتي جملاتي ندبت سنبودر تفصيلا غرغر باسنسان. ومنه عباد مسن الراهي الدعاء خدان. طيب، والخوف صدالين ربي صداتون، والرجاء خجيلالين دعاء الراهي ربي خجيلون سبحانه وتعالى. نمني قرتي رب سبحانه وتعالى إرى وان برباد أركتشوراف وان دنده دلقي رب رت إركتي خجيلو جتشو توني قرتي عبادة الرى. أكسم أمالي والتوكل إركنا اللين رب رت إركتون لين عبادة الراهي. رب رت إركتون قبرتي قرتي دبينسا أرجسيسا رب رت إركتون دبينا إسا أرجسيسا رب رت إركتون إركتون خنيس قرتي رب رت إركتون عبادة الراهي. أمو رب رت إركتون دلقا وجه سبب يوخان أسباب ربي سبحانه وتعالى سيغرتي سيف خايسا دلقا فريسي رب الرأي ججو لأنه قرتي سبب قرون أولاقا توكل الرتك سبب قرتي قرتون أولاقا يوخان شرطي رب الرت إركتون راتك وان تاتيف. خناف نمني قرتي أصو والرب سبحانه وتعالى أسباب سننقون أكلوا ما رب الرت إركده ربي ننعكس جئه ولا شفتيتا أومتي ججو. طيب، إذن أسباب يوخان شرطي سندلقني رب الرت إركتون عبادة الراي. شنفان الرغبة والرغبة خجيلان لين عباد مسن الراهي خجيلان. Kajeellaan maali? Kajeellaan namtichi gartee ragbaa jechuu tana fassaruuf deema. Namtichi gartee jaalala Rabbii barbaaduudha waan barbaadu san argatuu keeysatti jaalala Rabbii barbaadu. Si galee? Gartee kaayyoo isaa sanitti gayuudhaaf, kaayyoo isaa sanitti gayuudhaaf jaalala Rabbii barbaadu, jaalalaa fi kajeellaa qabaachuudhaan. Akkana jechuun gaa namni wayta gartee jannata kajeelu Rabbirraa jaalala Rabbii barbaada. Jaalala Rabbii wanni barbaaduuf maali? Jannata Rabbii san argachuudhaaf. Kajeellaa fi jaalalaa fi kajeellaadhaani jannata Rabbii san barbaada jechu. Li'annahu jannanni kaayyoo nama mu'minaa waan ta'eef. Tunis gartee ibaadarraayi. Tuni egaa gartee hojiidhaanis dalaguudha, akkanumatti taa'uu qofaa miti. Warrahba, warrahbatu gartee sodaalleen ibaadarraayi. Rahbaan tun maali jennaan, qalbiin namaa tun dheeysuudha ja'an gara Rabbiitti baaragaa fi if gaqqabinaan guutamtuu haala taateen sodaa Rabbii irraa waan Rabbiin irraa jaalatu dalagaadhaa gara Rabbii dheeysu. Waan Rabbiin irraa jaalatu dalagaa qalbiidhaan namni gartee sodaachaa gara Rabbii dheeysuudha waan Rabbiin irraa jaalatu rahbaa jechuun. Akkasuma ammallee wal khushuu'u if gaqqabuulleen, khushuu'ni qalbiidhaan namtichi gara Rabbii isaa dheeysuudha if gaqqabaa haala taheen, sodaataa, rifataa haala taheen qalbiidhaan gara Rabbii isaa dheeysuudha jechuudha. Tuniis ibaadaarraahi. Wal khashiya, wal khashiya akkasuma sodaalleen. Sodaan tun egaa sodaan khashiyaa ja'aniin tuni qalbiidhaan namtichi gartee gara Rabbii dheeysuudha. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa beekaa haala tahee fi ajaja Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra kaaye, dirqama Rabbiin irra kaaye, awaamira Rabbii beekaa haala taheen namtichi gartee qalbii isaatiin gara Rabbii isaa dheeysuudha jechu sodaataa haala taheen. Garaagarummaan rahbaa, khushuu'a, khashyaadhaa kana jechuudha. Tayyib. Tunis ibaadaarraa jechuudha. Wal inaabatu akkasuma gara Rabbii deebi'uulleen ibaadaarraahi. Wal isti'aanatu Rabbiin gargaarsifachuulleen ibaadarraahi. Wal isti'aadatu akkasuma ammallee Rabbitti maganfatuulleen maalirraahi gaa? Waan sodaatturraahi kaa. Waan sodaatturraa. Akka Rabbi si tiiysu Rabbitti maganfatu. Wal istighaatha akkasuma ammallee tumsa Rabbirra barbaaduulleen ibaadaarraahi. Gargaarsa. Yoggaa balaan sitti buute yookaa rakkoo hoggaan rakkoon sitti dhufte, hoggaa gartee cinqiin sitti dhufte gargaarsa Rabbirra eeggachuun Rabbirra barbaaduulleen ibaadaarraahi. Wadhabhu qaluulleen ibaadarraahi. Beeyladaa gartee Rabbitti dhiyaachuudhaaf jecha ta qalan jechu. Wannadhru akkasuma ammallee qodhaalle qodhuulleen ibaadarraahi. Ibaadarraahi. Gartee nadhrii jechuun ma'anaa lama qaba. Ma'anaan takka gabrichi gartee lubbuu isaa tanarratti dirqama godhuudha. Rabbi subhaanahu qaalii Rabbii godhuu yookaan ajaja Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, dirqama Rabbiin islaamummaa tana jechuudha. Rabbiin irra kaa'e kana lubbuusaa itti dirquudha yookaan lubbuu isaa tana gartee irratti dirqama godhu, Rabbi gartee qaalii Rabbi jala butamuudhaaf jecha islaamummaa seenuu gabrichi Rabbi gabrichi ofii isaa lubbuu isaa irratti dirqama godhu takka. Lammaffaan gabrichi gartee lubbuu isaa tana dirquudha. Dalagaa takka, waan takka dalaguudhaaf ta sunnaa, waan dirqama Rabbiin hin ta dirqama hin tahin jechu. Sunnaa takka, dalagaa sunnaa takka dalaguudhaaf gabrichi. Lubbuu isaa tana dirquudha. Jaalala Rabbii barbaadaaf jecha. Akkana jechuudha. Qaala wa ghayri dhaalika min anwaa'i al-ibaadat. Tannaan dubbanne tana maleellee gosoowwan ibaadaa hundinuuhu allatii amara Allaahu biha tan Rabbiin itti ajaje kulluha cufti isiituu lillaahi subhaanahu wa ta'aala Rabbiif jechu. Tun hundinuu Rabbi qofaatu haqa godhataa jechu. Ragaan gartee ibaadaan tun hundinuu Rabbiif malee haqan godhamtu jechuu irratti aayata gartee suuratul jinni wa anna almasaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a Allaahi ahadaa nuun jedha Rabbi. Ibaadaan hundinuu Rabbii fi Rabbi cinaadhaan waan takkallee hin yaammatina. Duba qaala rahimahullah faman sarafa namni garagalche minha ibaadaa dubbanne tanarraa shay'an takkallee lighayriillaahi waan Rabbi hin tahinif fahuwa mushrikun namtichi sun sharraksiise ja'ama kaafirun Rabbitti kafre jechu. Wayta gartee ibaadaa dubbanne tanarraa takkuma isiidhaa waan Rabbi hin tahiniif gartee ka gartee jijjiiru yookaan dabarsu tahe kara Rabbi hin tahinitti ibaadaa tana dhiheenya barbaaduudhaaf namtichi kun kafare jechu. Yoggaa san mushrika taha, mushrika tahuun nama kafarsiisa jechu. Ragaan gartee jecha kanarratti waddaliilu ragaan qawluhu ta'aalaa jecha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waman yad'u ma'a Allaahi je'a Rabbi. Waman yad'u namni yaammate Rabbii wajji ilaahan aakhara gabbaramaa bira laa burhaana lahu kan ragaan isaaf hin jirre bihi Rabbii wajjiin waan biraa gabbaruu kanarratti fa innamaa xisaabuhu cinda Rabbihi gartee inni kan inni qoratamuun isaa Rabbi isaa biratti Rabbiitu isa qorata jechuudha. Innahu laa yuflixul kaafiruun dhugaa gartee kaafirri hin milkaa'u. Qaala wa fil hadiisi hadiisa keessa ni jira ja'a addu'aa'u mukhul ibaada akkana ja'a addu'aa'u du'aa'iin mukhul ibaada dhuka gartee ibaadaatii hadiisa biraatti addu'aa'u huwal ibaada jechuu jira du'aa'iin gartee mataan isiituu ibaadaadha ja'an jechuudha. والدليل رجان خنا قوله تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم كان جاء رب ادعوني نخلدا Astajib lakum, isinii qeebala, isinii awwaadhaa, na yaammadhaa. Inna alladhiina yastakbiruuna an ibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Warreen gartee kadhaa tiyyarraa, na kadhachuurraa boonan jahannama gartee xiqqaatoo haala seenaniin, haala tahaniin seenan ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf ibaadaan dubbanne tun hundinuuhu ta Rabbi qofaa tahuu irratti khadhaan akkasuma khadhaan ibaadaa irraa tahuu irratti namni gartee khadhaa irraa boone yookaan khadhaa gartee Rabbii lakkise akka gartee xiqqaataa warra xiqqaate irraa tahuu ragaan gartee aayata suuraa Ghaafir kana jecha. Inshaa Allahu ta'aalaa darsii keenya shanaffaa'a asirratti xumurraa yoo Rabbi fedhe subhaanahu wa ta'aalaa darsii ja'affaatiin walitti deebina. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.